Lakkooynee turre waa haga tokko irra. Hoggaa sifa tana lakkooynu yoo barannu maali wanni guddaan bakka kana jiru? Waan asirratti amma kitaaba kanarratti dubbisaa jirru kun haalaa fi amala Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam ka Rabbiin isaa file, isaa filee ittilleen faarse, innaka la kun haala san baratu jira. Faayidaa Faayidaan isaa akkuma haajan isatti guddotti faayidaan isaa guddoo. Tokko barnoota. Yeroo namni afaan dheeratu hundi banii waan rakkatabanii fidaaka abii wa ummii waraqaa takka takka qabanii fidaaka abii wa ummii carqii babbaqaysanii asi hidhatan fidaaka abii wa ummii jaalala goggoyduu akkanaa tanaa miti wanni barbaachisu tun tuni waanuma yeroo san alatti gadi hin bahanii galan jechuudha. Waan yeroodhaa jechuudha. Wanni bu'uraa dura ati matuma keetiif waa'ee nabii keetii sallallahu alaihi wasallam bareechitee beekuu qabda. Atummaan mataa keetitti. Kalamaanii waan nu fayyadu yoo jiraate waan asirratti agarru kana hujiin qabatamaan lafatti gabbuusuu jechuudha. Walumaaf galu jirrami? Na dhageeffatu jirta moo kam isa? Waan amma asii agarre kana wanni kurree maal jedhaniini at-tatbiiqul amalii Waan Qur'aana keessa jiru, waan hadiisa Nabi Muhammad keessa jiru sallallahu aleyhi wa sallam, ajaja Rabbiin Nabii keenya Muhammadii kenne sallallahu aleyhi wa sallam qabatamaan bakka lafarratti inni itti mul'atu jechu bakki kun hujiin waan sanii hujiin Nabii keenyaa sallallahu aleyhi wa sallam wanni hundi qabatamaan bakki itti mul'atu siiraa seenaa Nabii keenyaa keessatti sallallahu aleyhi wasallam. Nuti namuu waan fedhe keessa argata. Nabiin kun sallallahu aleyhi wasallam ka sooreyyii qofaa miti. Ka sheekkotii qofaa miti. Ka nama hayyoota waa beekuu qofaa miti. Ka dureeyyii qofaa miti. Ka nama hundaati. Yeroo amma dowrii tana akka teenyu namuu kallattii isaatiin qaceelfamaa fi barnoota nabiin keenya Muhammad kennu irraa sallallahu alaihi wasallam waan irraa fudhatu qaba. Namuu hanga humna san hanguma mimooriin isaa fuutu keessaa qooda qabatu. Namni ilmaan akka itti guddisu barbaade, ilmaan kiyya akkamittiin karaa bareeda irra guddisa jechuun namni isa yaachifte, seenaa Nabi Muhammad haa qara'u sallallahu alaihi wasallam. Namni mana keessa jireenyi jaarsaa jaartii nigirtii itti ta'e, gara oofu wallaale, manni isaa boolla dhiddee ta'e, kana wakkalaame hogga mana jirurra hogga ala jiru irra gammadu. Akkasii beeka namni gariin akkasii fattanamee beeka. Hogga ala jiru irra mabsuuxi hogga mana isaa dhufe irra. Lakkuma gara manaa deemuuni akka nama huccuun ukkaamsanitti hudhamaa deema. Lakkuma manatti itti deema. Maaliif? Waan isa eegu beeka. Waan isa eegaa jiru lee qeerransa manatti qallabamaa jiru. Qeerransa qeensa baase, ka ilkee baase, ka arraba baase. San beeka lubbuun asii galte. Namni haalli sun isa mokkoree cinqame seenaa nabii haa qara'u sallallahu alaihi wasallam. Namni waa'ee oollaa baruu barbaadu seenaa nabii qara'a sallallahu alaihi wasallam. Namni hawaasummaa barbaadu seenaa nabii qara'a sallallahu alaihi wasallam. Namni akka itti biyya hoogganu ol deemti gaa dubbii namni. Namni akka itti nama hoogganu nama bulchuu barbaadu seenaa nabii qara'a sallallahu alaihi wasallam. Namni biizinasa halaalii fi haraam horii qulqullii irraa dalagee qulqullitti baasuu barbaade seenaa nabii qaraa sallallahu alaihi wasallam. Cufti namaa seenaa tanarraa wa hirgata namni agabuu biraa galu jiru. Akkasii beekaa. Namni agabuu asirraa galu tokkollee nu jiru. Waan barannu kana wanni kurree waanuma nu keessa jiru waan ta'eef haala keenya asirratti wal qixxeessinaa jenne yeruma duraatu. Hanqina nu bira jiru, dogoggoraa fi rakkoo nu bira jirtu haala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam irratti wal qixxeeffataa deemna. Asirratti sirreeffanna. Rakkoo qabnu sirreessaa deemna. Akka maatii, akka hawaasaa, akka hujii, akka siyaasaa, akka feete hunda asirra wal qixxeessuu dandeenya. Kanaafi haala nabii sallallahu alaihi wasallam tokko tokko keessaa hanga tokko asirra fide namtichi kun jechuudha. Hamma ijoo ta'e jechuudha. Yookaan haalli isaanii hedduudha. Ashamaa'iluul Muhammadiyyaa jee sallallahu alaihi wasallam Imaamu Tirmizillee namni waan barreessin hin jiru beeku. Waa'ee nabii ilaalchisee sallallahu alaihi wasallam kitaabota tuula barreeffamee beekama. Kitaabota fiqiitii gad kan ta'in, kitaabota hadiisatii gad kan ta'in, namoonni adda addaa Ibnu Hishaam, Siiraa Ibnu Hishaam, mujallada 4 akkanaa Siiraa Ibnu Hishaam, Ibnu Ishaaq, akkanumatti Alwaaqidii, Ashifaa, kitaabota ciccimaa barreessa waa'ee nabirra sallallahu alaihi wasallam. Kuni irraa waan xiqquma muktasara akkaataa wanni wajji wal fudhatu jechuudha. Waan nama rifachiisu kitaabni sun kanuma akkasii katabame akka biyya teenyatti namni dubbisullee hin jiru, namni qara'ullee hin jiru. Qaraasisuu dhiisi dubbisuun isaatu nama muraasaa dubbisa. Barnoota kalee dabre keessatti maal maal haasofne waan sifatame? Sifatul adl. Mee namuma sadi ka bareechee waan adlii san keessaa waan isaa gale waan hoggaa asii gad deebi'e nama barsiisuun hin danda'a jedhee amanu. Namuma sadii qofa ka carraa kenneefi waan san nu yaadachiisuun barbaada. Ayyee. Lama. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda, salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ba'd. Sifti kalee barannerraa sifa adliidha. Adaalummaan akkaan barbaachistuudha. Akkaan ilma nama miidhamte biratti faana yookaan hamilee keessatti uumu. Hamilee keessatti uumu. Sanirraa kaasanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna Allaaha ya'muru bil adli, Rabbiin wal qixxeessuu irratti namaa jedha. Akkasuma ammaas Nabiin sallallahu Rabbiin dubbate yaa ayyuhallaziina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantan, kuunuu qawwaamiina bil qisti, isin tahaa warra haqaan dhaabbatu tahaa, walaa yajrimannakum, ammoo isin hin kaasin, shana'aanu qawmin, jibbaan isin ummata tokkoof qabdan yokaahu nama tokkoof qabdan, alaa allaa ta'diluu, wal qixxeessuu dhabuu irratti isin hin kaasinii, i'diluu, wal qixxeessaa, huwa, wal qixxeessuu saniitu, aqrabu, irra dhihoodha, littaqwaa, sodaa Rabbii. Kanaaf Nabi Muhammadiin Allahumma salli. Sallallahu alaihi wasallam kana nu barsiisan jechuudha. Akkasuma namni nama wal qixxeessu Nabi sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaadha alaa manaabirin min lu'lu'in jedhan. Kursiiwwan kursii akkaan mimmiidhagduu taate babbareedduu taate irratti tahaa guyyaa qiyaamaadha. Kana jedhanii dubbatan. Hattaa Nabi Muhammad ummata kaafiraa sallallahu alaihi wasallam ummata kaafiraa ummata amantii teenya hin qabne isaan sanillee haqa jibbaa isaaniitti jennee akka isaan irratti cubbuu hin dalayne Rabbiin Qur'aana keessatti nu barsiisee jechuudha. Kanaafuu waan obboleeyya kiyya namoota jiranis asirratti hin dhaabadha. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hayyee. Abu Rabbi si haa baasu. Akka salaatatti hin qabatin harka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Darsi kalee sheeyii keenya Rabbiin jazaa isaa jannata haa godhu nu barsiiserra waa'ee adiliiti. Adiliin akkuma Rabbiin gartee Quraanaan dubbatee egaa adilii kana jabeessee Rabbiin dubbatetti. mana keessa haa ga'u, hunda keessattuu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nu dhaame. Gamaal jee gaafa lubbuun jiran sanii sahaabaan tokko Bashiir, Nu'maan ibnu Bashir ka jedhamu, waa'ee ilmoo wal caalsisuu keessatti mucaa tokko ka jaartii xiqqooti ooyiruu takka kanneef. Ooyiruu takka kanneetii fi ilmaan jaartii guddoo dhiise. Kana mucaa jaartii xiqqoon tun maal jetteen? Akka booda yogguunii fi gartee ati duute mucaa kanarraa ooyruu tana hin fudhanne ragaa nabii keenya dhaqiitii taasisi jetteeni sallallahu alaihi wasallam. Akkasitti deemee mucaa qabee nabii keenya geesse. Iddoo takka mucaa kanaa kanne ragaa si goosisuufi jeen. Ilmaan biraa hoo ni qabdaa jeen. Eeniin qabaa jennaani, akka mucaa kanaa iddoo tana kannitetti hunda wal qixxeessi kanniifii jeen. Ammaan tana achumaa deebiseetuma saabtichi mucarraa ooyruu san fuudhe jechuudha. Nabiin hogguunii fi bira taa'u sani dallanurraa ija tiyya duraa ka'i jeen. Maaliif? Isaatu adilii ilmaanii waliin qixxeessin. Wattaqullaaha wa'adiluu beeyna oolaadikum. Jidduu ilmaan keessanitti Rabbi sodaadhaatii wal qixxeessaa waan kannitan. Irra hedduun namaa ammaan tana hawaasa keessatti wanni argamu, ilmaan yoo 10 qabaate ka kurneessaa ka quxisuu saniif irra wayyeessa. Hin jirtu wanni kun? Ni jirti. Dubra yoo qabaate mucaa kanneen ilmaan akka dubraa san waan ilmaan isaan ta'ini tokko godha. Akka akkas hin taane nuti sheekha qofarraa qaraanee cal jechuu miti, hawaasaafis dhaamnee barnoota kana akka hawaasa keenyatti illee geessinu isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Ka sadaffaa nama tokko. Ahaa. Bismillah. Aho, namni fiffiniinaa jira akkam. Sagalee liqeeffadhu namarraa. Adaalummaadha dhugaa jennee, nageenya ummata tokkootiif jalqaba ka barbaachisu adaalummaa tahuudha. Qur'aanaan Rabbiin jalqaba nu buuse. Rasuula keenya gubbaa alayhi aayata kun Allah. Adliin irratti ajaje. Adliin sun jireenya hawaasa tokkoo keessatti nagaya horii isaanii wajjiin, lubbuu isaanii wajjiin jiraachuudhaaf adliin xiqqoo inni irraa gadirraa kaasee hanga gubbaatti adliin jiraachuu, mana keessa irraa kaa'ee jaarsaa jaartii wajji, ilmaanii wajji, ollaa wajji, hawaasaa wajji, hanga gubbaa aangoo oliititti adliin jiraachuudhaan nageenyi ummata tokkoo akka argamu taasisa. San keessaa qissaa takka ummata kaafiraatii wajjin kan Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam gurbaan yahuudaadhaatii fi sahaabtichi Rasuulaa aleyhi salaatu wassalaam wal khasasanii Rasuula bira wal fidan. San keessaa dachii irratti isaan gurbaa wal fidanii, dachiin tan gurbaa sahaabaati. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam, namichi kuni kaafira yookaan yahuudaadha, kuni sahaabaa wajji wal lole jedhee sahaabtichaaf akkanumatti murteesse. Gurbaa sahaabaatiin, dachii kee tana irra ragaa qabdaa hi'ii jeegaa? Lakkii, ragaan qabu jennaan, gurbaa yahuudaatiin kakadhuuf hi'ii jeen. Hoggaa gurbaa yahuudaatiin kakadhuuf jedhuun, gurbaan sahaabichaa ammaan tana ka beekamu yahuudaan duraa eega gurbaan Rabbiin sodaatu yahuuda duraanuu kakatee fudhataa jedhe. Kakatee fudhataa jennaan, akkuma usuula hedduun shari'i irraa hordofmatin Rasuulli kakatnaaniif gurbaa sanii murteesse jechuudha. Adliin ummata Islaamaa qofaaf osoo hin taane hawaasa waliin jiran keessatti adliidhaan waliin jiraachuun nageeya ummata tokkoo argamsiisa jechuu baraanee asumarratti gabaabsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Maasha Allah. Akkasi dubbiin. Namoota hedduutu kan dubbatiin jajjabaan as keessatti hafe jechuudha. Wanni barbaadamus kana. Ilmi walumatti tuulanii, walumatti tuulanii, walumatti tuulanii. Magaazinatti walitti tuuluun yeroon isaa dulloomee jira. Mulawwaha barbaanna. Waan bukoo eeggatullee hin feenu. Waan ganaa irshootti naqanii bukooytullee hin barbaannu. Mulawwaha keessaa. Waanuma amma qooshaa jiisanii amma nyaatan. Dubbiin akkasi deemuu qabdi. Zamanni taa'ee hanga ati tuultee tuultee ganaa ammas galtee waan kuuste san ganaa hanga ati bantu zamanni taa'ee si eegu hin jiru. Zamanni Rabbi deemaa jira. Wayya taatu yeruma amma jirru kanarraa itti hojjetaa, barataa, barsiisaa yoo Rabbiin booda oofee carraa ati kajeeltu san sii kennes suni rahmata Rabbiiti. Rabbi si haa kennu waan kasaarte hin qabdu. Wanni siiraa kanarraa fayyadamuu deemnu yoo Rabbiin fedhe bakka haalaa amalli keenya, maatummaan teenya, hawaasummaan keenya itti jirjiiramu jennee kajeella. Haala babbareedaadha haalli kun. Haala tokko ka ilmi namaa qabaatuu qabu. Yoo namni haala kana dhabe ir'atu jechuudha. Arra halaallu al-mabhasul khaamis karamuhu sallallahu alayhi wasallam, arjummaa nabii keenyaa sallallahu alayhi wasallam. Kana bareechinee ilaalla. Nabiin nama arjaadha sallallahu alayhi wasallam. Namni bakhiilli, doyni gizee hunda arrabsamaadha. Akka shari'atti illee. Akka aadaa namatti illee, akka hawaasa keenyatti yoo fudhanne, namni doyni, namni luyni, dabeessi nama hawaasa keessaa bakka qabuu miti. Hawaasa keessa bakki isaa bakkuma xiqqoodha. Namni yoo bakhiila ta'e, doyna ta'e, luyna ta'e, waa lama walii qabamnaan silaa qarree dhayxee nin jira jetteetu waan dubbattu hin qabdu. Luynummaa fi bakhiilummaan wali Allahumma inni a'uudhu bika min al-jubni wal bukhli isan agartanii mi Nabi sallallahu alaihi wasallam haalli lamaan kun haala hedduu hamaadha. Yoo lamaan tokkoo hamaadha. Yoo lama walirratti nama qabame khalaas. Duruu warra du'e keessa katabamte, ati ufumaaf teessa malee duruu duute. Li'annahu bakhiilummaa fi luynummaan waliin lamaan kun nama keessatti argamnaan jiruun waan jiruu jedhanii lakkaa'an hin qabu. Tanaaf nabiin irraa maganfate sallallahu alaihi wasallam. Mee arjummaa laalla. Al-Islaamu diinuun yaquumu ala al-karami wal axaa. Dura islaamummaa beekuu si barbaachisa. Diin al-Islaam jechuun, amantii Islaamaa jechuun, amantii takka ta bu'urri isiidhaa gad dhaabbatu arjummaa fi kenna irratti jechuudha. Kennuun amala diin kanaati. Wannummaan diin kun irra gad dhaabbatu haala kana duuba. Arjummaan harkachi hiixatu waa kennuun. Lidhaalika wasafa Allaahu nabiyyahu sallallaahu aleyhi wasallam, tanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyii isaa fakkeeyse, bilkarami waljuud, lamaan kun tokkuma, bilkarami waljuud, arjummaadhani nabii keenya fakkeeyse Rabbiin Qur'aana keessatti subhaanahu wa ta'aalaa. Faqaala innahu laqawlu rasuulin kariim. Akkana jee laal, nabii sallallaahu aleyhi wasallam sifa hedduu qabaa beeka. Sifari ammaa waa hedduu irraa dubbisaa turre, ta nuti hin dubbisinis hedduu jira. Qur'aana kana keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wayta isaan fakkeessu innahu laqawlu rasuulin kariim jee. Qur'aanni kun jecha ergaa kiyya arjaa afaan sarraan isinitti dhufe je'ee sifa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hedduu qabu san keessa sifa karamaa tanaan yaame. Wamaa huwa biqawli shaa'irin qaliilan maa ta'u, jecha walaleessatii miti je'e Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fakaana wasfullaahi ta'aalaa lahu bilkarami, wanni Rabbiin nabii keenya sallallaahu aleyhi wasallam arjummaadhaan fakkeesse, duuna gayrihi min akhlaaqihi al'aziima, oduma nabiin sallallaahu aleyhi wasallam haala biroo hedduu qabu waan ittiin faarsan, rahmata, adlii, waan amma dubbannee dabarse kanaa fi haganaa dubbatuu deemnu, sifa tana odoo isaan hedduu qabanuu sifa arjummaa tanaan Rabbiin wanni isaan fakkeeyseef, li'anna kulla tilka al-akhlaaqi mundarijatun fiihi, haalli biroo, haala amalli biroo ka nabi Muhammad qabu sallallahu aleyhi wasallam arjummaa tana jala seentii jee. Yoo tun dhabamte Jarri sunis ni ir'ata yooaa ni dhabama jechuudha. Haala hunda wali qabee ka harkaa qabu arjummaa tana. Arjummaa tana. فأخلاقه كلها عظيمة وما هو على الغيب بدنين جيني بر نبي صلى الله عليه وسلم waan Rabbi irraa isatti dhufu ta isin hin beeyne san nabii waa doyin'aa miti jeeni bar Rabbiin. Arjummaan tun bar horii qofaa miti. Namni bakhiilli ilmis numa bakhiiluma duuba. Kana katabi naa sii himaa duuba. Jarri booda yoo naan lolellee anaa jalaa sii hima. Namni bakhiilli kun ilmis numa bakhiiluma. Waan si ajaa'ibsu. Wallaahi si dhiba akkaataan isaa. Si galee ni bakhiila. Arjummaan bakka hundatti gaariidha. Quudheetuma namni hawaasa kanatti waan isa bira jiru kana quudheetuma hawaasa kanatti dabarsuun olootti taate nama gariidha. Qiqqicaa willee willee haayilaandii willeen haayilaandii dheebuu nama baaftii nama somanaan oolee baabaa kiyya. Kanuma kanaa hoddaan sun sunuu dheebuun baasu. Mun haalli bareedan nuti qabnu hundi yoo arjummaan biraa dhabamtu haalli bareedan sun hundi ni fokkata. Haalli nabiin keenya qabu ka rahmata jennu sallallahu alaihi wasallam ka adlii jennu kun hundi arjummaa tana jala galaa. Kulluha fa akhlaaquhu kulluha aziimatun haalli nabii hundinuu gurguddaadha kariima haala babbareedaa colle qaa'ima ala alkarami arjumma irra dhaabbata wal badli kennaa wassakaa'i harka bal'atuu jechuudha kanarra ijaarama haalli nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam wahuwa maa kaana ma'ruufan bihi waan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ittiin beekame min qabli an ya'tiyahu wahyu samaa'i odoo wahyiin itti dhuftee nabiyyii ta'ee hin ergaminuu haalli kun haala nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ittiin beekame joollumuma isaanirraa kaasanii itti guddatan ajaa'iba rabbii kanaati irra hedduun haala amala isaanii kennaa dhalootumaan rabbi kenneef wajji wal qabata jechuudha. San booda qaceelfamni Qur'aana irraa fudhatanii fi qaceelfamni karaa adda addatti argatan waan san isaaniif dabale jechuudha. Kennaadha rabbi kenneef duuba. فها هي خديجة رضي الله عنها تصفه بقولها guyyaa wahyii san guyyaa gaara Hiraa'a san gaarri Hiraa'a taateen gaara Hiraa'a Taateen sun taatee ajaa'ibaa, taatee itti warri samiiti fi dachii walitti hidhame, hariiroon samii fi dachii itti wali hidhamte, taatee itti gabroonni Rabbii ufii itti beeke, taatee itti namni waan Rabbi malee jiru gabbarurraa gama Allaaha gabbaruudhaa bahe. Guyyaan Hiraa'a sun guyyaa laafaa mii beeki, guyyaan Iqraa'a sun. Guyyaa kana Nabi sallallahu aleyhi wa sallam waan sanirraa rifatee malaaykichi isaa goda san keessa taa'u achitti isa dhufe sun hedduu Nabi rifachiise sallallahu aleyhi wa sallam. Maalif bakka santu bakka namni jiruumi, bakka namni itti nama dhufuumi. Ammaawuu namni hin jiru ammaawuu. Gaafa san dhiisuu gaafa san makkarraa fagoo beeku inni sun. Gaafuma sanuu Ka'barraa bakka fagoodhaan siin jee bakki sun. Miila amma jirru kana namni tokko bakka san hin jiru. Gaara dachiin gaara keessa gaara bar horuun isaatu amma dargaggeessi kun gaara san korsiisanii ana oona qara dargaggeessi san. Bar dhuguma sii mala. Amma fageenya waan sanii. Ani horee bara gulama koree ilaale. Faanaatti tottolchanii darajaatti godhanii amma jalaa kaasanii ilaa gubbatti darajaa namni irra dhaabbataa deemu itti godhan. Sanuma wajjiin namni hoggu 3 fi 2 gad taa'a karaa kanatti. Gonni keessa taa'amu sun waan mitira 1 fi 1 hangana bira gaara guddaa akkanaan seen waanuma hoggu akka taa'an as naman tuyne Yoo xiqqoo harka akkana jedhan harki gidaaras hin tuyne jechuudha. Hamma dhumaa bara goda guddaa miti bara. Mitira hamma kana keessa bakka san ammumaa'uu sii kophaa taa'u namumti diiman arabaa tokko yoo si dhufe wallaahi dubbiin wudu'a sodaachisaa beeka. Li'annahu bakkaatu bakka hamtuudha. Maaltu na qabatee nama sodaachisaa beeku. Akkuma xabii'aa ilma namaa Nabi sallallahu alaihi wasallam wanni isaan hin eegin itti taatee namni tokko ka humna qabu ka xuunchaa qabu achi itti seene. Dubbii laafaadhaa hoo. Namni gariin achuma us onneen dhaabbatee fayyaan qabdu ati. Achuma onneen isaa dhaabbatee. Guyyaa waan kanarraa rifate Nabiin gama mana isaa deebi'e sallallahu alaihi wasallam. Eega huccuu itti maranii ukkaamsanii ukkaamamee ciisee booda bayfatee oduu isa mudatte san haadha mana isaa Khadiijatti hime. Khadiijaan jaartii jabduu intala jabduu Arabaati. Ah, radiyallahu anha wa ardaaha. Namni nama argetti waan himu beeku. Jaartiin walii lama beeku gabaa. Namoota silaa gandaa adeerransaa nama jajjabaatu jira magaalaa keessa. Garuu garaa nabiin isa jara sanitti hin himne sallallahu alaihi wasallam. Haadha manaa sanatti hime rakkoo isa qabate. Nama furmaata laatuu danda'u nurraa us shayxanaa sirfi a'uuzu billahi mina shayxaan rajiim jii man jettu ta'in jedhuun silaa manaamumaa yoo itti himte ati akkanatti hin bareeda manaaman namtichi a'uuzu billahi mina shayxaan rajiim jii abjuu si dhufe uma jettiin jiru. Hangasumatti bishaan jala yaafti firaasha bishaan. Nama meeqa isboojiin jala jiidhee beeka. Abu rabbi nagaa isin haa godhu yaa baabaa. Ee miskiina. Nama meeqa firaashni jala jiidhee beeki baabaa kiyya. Miskiin. Agartee? Jaartiin walii lamaa beek. Namni maqaa waliif fuudhe. Maqaa waliif fuudhe. Maqaan jaartuma immoo. Yoggaa nabiin rakkoo tanatti hime, yaa Khadiijaa innii khashiitu alaa nafsii jee ban nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaa Khadiijaa, dubbiin akka ati laaltu kanaami, ani lubbuma tiyya irrattuun sodaadhee jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jette Khadiijaan? Kallaa jettee bar. Laa laa laa. Kallaa jettee bar. Abadan laa yukhziika Allaahu abadaa. Ati Rabbiin sumaa hin xiqqeessu jette. Abadan Rabbiin sin salphisu jette. Maalirra dhaabbattee? Innaka latasilu rahima. Amma gize odoo hin ergamin duraa beeke haalli kun kan nabiin qabu sallallahu alaihi wasallam. Xabi'aa kan kee nama rahima maxxanfatu, nama fira jaalatu, rahima maxxanfatu. Wa tahmilul kalla, nama ulfaataa amrii isaatiin dhaabbatuu hin dandeenye hunda baattee deemta. Namni gariin barka ba'aa namarra ta'uu jiraami. Kalli jechuun akkas. Waan tokkochi deemee jaa'iza ta'uu jee bara. Yoom waleyla halkan 3 keessummummaadha, halkan 4 immoo 3 booda warra manaati. Namni 3 ol booda ciqilfatee ciisu keessummaa miti. Kana ol kanaaf sun keessummaa mi abbaa manaa warruma manaati, akkuma warri manaa ta'uu ta'a. Guyyaan 3 immoo keessummaan narra jira jettee xiqqoo haguma humna teeti wix wix jechuu qabda. Kanumatti dibbooytee ciisuun a'aa keessummaan narra jiraan tun si dhaga'amuu qaba. Kana kanaaf keessummaa jabeessita. Laa keessummaa jabeessu haala nabii keenya Ibraahimi alayhi salaam keessummaa jabeessuun. Waytaa keessummaan sun mana isaa dhufe wajaa'a bi'ijlin haniid, haniida fidee bara. Haniida haniida itti fide Ibraahim keessummatti nyaata itti bareedaati magaalaa Dirre Dhawatti haniinni lafaadhaa jiran. Maal jedhan? Moo isin biyyuma beekti, jarri kun biyya beekaas. Hani nyaanni Dirre Dhawaan qabdu ka itti jabaa maali ni beekta? Maali boo? Ono warra aannan ijoo kana beeka. Edaa ani bilaashin gabala laale, edaa namni gabala jira. Haniida keessumma fiduu jechuun bar dubbii lafaa fi bar. Namni ulbatu bara kumaa fi ruusba daqqa dura facaasa. Haniinni boo dubbii lafaa fi beeka. Haniida fide Nabi Ibraahim alayhi salaam. Sansalata kanarra deema Nabi sallallahu alaihi wasallam, sansalata Nabi Ibrahim. Keessummaa jabeessuun amala isaaniiti. Keessumma jabeessita, wa tu'iinu alaa nawaa'ibil haqq, nama galteen itti galte. Galteen tuni jechuun bar nama rakkoon isa mudatte jechuudha. Namni waan jiruu tana keessa jiruun waa hedduu dabarsa ilmi namaa kuni beeku qaba. Waa hedduu si mudata. Waan nama yaachisu, waan nama gaddisiisu, waan nama dararaa tu sirra dabra. Horii keessatti, ruuhii keessatti, Waanuma hunda keessattuu haala namarra nama mudatuutu jira. Kana ati kana gargaartaa. Watu'iinu laal taatee yoo'auu galtee namatti galte takka ta haqaa ta karaa cubbuutus ni jirtii beek taatee yoo'auu galtee karaa haqaatiin nama dhufte irratti nama gargaarta nama rakkoon akkasii mudatte wajji dhaabbatta Nama guyyaa keessaa taateen takka isa mudatte karaa sirriitiin beekaa cubbuu inni dalageen cubbuu inni godheen osoo hin ta'in kana gargaarta namni haala bareedaa kana qabu abadan Rabbiin lafa isa hin kaa'u jette Khadiijaan. Dubbii jabaa moo dubbii jabaa mee kun? Hadiisa Imaam Bukhaariin qabu hadiisa kana. Baabu kitaabu badil waxyi. Fahaadhihi al-akhlaaqu kulluhaa, haalli kun hundi, naashi'atun, ni argamte, an baalighil karami, arjummarraa dhufti. Nama gargaaruun tun keessummaa jabeessuun, nama guyyaa keessaa rakkate bira dhaabbatuun, nama waan qabne kennuun, rahima maxxanfatuun arjummarraayi wanni hundi ka dhufuu danda'u duuba. Namni doyni kana godhuu hin danda'u. Nama doyna dur qissaa hedduu irraa hima. Doyna keessummaan mana isaa dhuftee re'ee hoggaa ilmu akka aanan carra hin jenne qadaada asirratti ilmee miskiina aanan kun yoo carri jedhee sagalee dhagayamaa mi keessummichi akka hin dhageenye akkasi ilmee warri akkasi bakiilummaa keessa daangaa dabre. Lakkoofsa hin qabu. Namni hogga namni alaa warri je'e dafee nyaata kararraa maysee wanni jala kaa'u. Ee miskiina wallahi. Ni jiraa beek. Zamana xiqqoo rakkoo tokko alaa gandi je'e beekta. Jarri ofiifuu amanni amata beelaati. Marqaa takka hohorsanii amma ibiddarraa naqatanii sunuu waan itti buufatanii hin qabdu beeku. Marqaa aartuu jedhaniin. Aartuu nyaatu jechuun ta waan itti buufatan hin qabne jechuudha. Isaanumaa bira sissiqee warri ije tokko alaa dafaniituma fiiganii achi kaayanii jedhanii tattaa'ani jarri. Namtichi ayni qaba hogga ol seen marqaa ni arge. Ee miskiina. Yableesso abaluu fi abaluu tokko wal lolanii Asii darbee akka marqaa aartuu san buuse jee. Akka godhe ee miskiina. Asii darbee akka marqaa aartuu san achi bira buuse jee. Awaqaata argee fidi firraa jedhanii. Amma si galee bakiila hedduu jira beek. Bakiila a'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Bakiila taatee jiraaturra Sayyid Abdallaa galuu irra gaarii. Bakkitilleen dhumuu jirti gizeen bakka barbaaddadhu jechuudha. Sayyid Abdallaan qaaloo itti beeku. Dachiin sii dhumte. Yoo bakiilummaa garaa qabaate takkaa tolchuu yoo wanni sun waan hin tolle taate gizeen bootaa barbaaddadhu Sayyid Abdallaa deemu. Kana kanaaf duniyaa as gubbarratti siif hin mijaa'u. Asii galee. Bakiila akkanaa qissaa hedduu himuu dandeenya. Bakiila bismillaahi rahmaan Amma sii galee. Kanarraa namni bakiilaa firas maxxanfatuu hin danda'u. Namni bakiilaa nama waan qabneef kennuu hin danda'u. Namni bakiilaa doynaa keessummaa keessummeessuu hin danda'u. Rakkoo si wajjin qooddatu, bal'oo si wajjin qooddatu. Humallee hin fayyadatu. Akkanumatti egaa uumuma akkasii goggogee ituma biraa du'a malee ufit gariin ufittuu bakiilumaa beeku. Bakiilummaan hadhooyti. Ilmoo fi jaartii masruufumarratti guyyuu ee miskiina. Nama si galee amma kana. Doyni amalli fokkataan jiruu ilma namaa keessatti akka amantiitti illee ilaalcha amatiitiin bakiilummaadha. Doynummaa waan. Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam tanaaf Rabbiin arjaa isa godhe. Kamaa wasafahu Abdullah ibnu Abbaasin, Abdullah ibnu Abbaas Nabii keenya akkaataa isaa nuuf ibse sallallaahu aleyhi wa sallam. Faqaala, Kaana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam ajdu ajwada annaas, irra arjaa namaati jedhe Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam uumuma isaa arjaadha. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan hiina yalqaahu Jibriil, yeroon akkaan isaan arjooman Ramadaana keessa jedhu. Yeroo Jibriil isaanitti dhufu dhiira wajji wal qunnamuun dhiira nama gooti. Akkanuma kalaami dhiira wajji ooluun dhiira si gooti. Dhiira wajji jiraachuun dhiira si goota. Mu'minaa wajji jiraachuun mu'mina si goota. Tanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam tokkoon keessan nama saahiba godhatu haa laaluu jedhan. Saahibni as-saahib saahib jedhaniin. Saahibni saahib jechuun si harkisa. Maagneeta ati beekuu hin dandeenye. Sanii si harkisa. Luqmaan mucaa isaatiif dhaamsa godhee, yaa ilma kiyya, nama sii olii saahibi, hadaraa nama sii gadii hin saahibin jedhe. Amma sii galee? Namni sii olii ol si harkisa. Namni sii gadii yoo gad si harkisa. Ati misaaliif ni salaata. Namtichi hin salaanne yoo saahibde, ati amma sii irra wayyaa beek. Atii salaatutu namticha hin salaanne san irra wayyaa. Yogga isa dhayxee saahiba taate hoo? Nama tokko ka sii gadii saahibde jechuudha. Maal si godha namtichi? Harkisee uf bira si fida duuba. Salaata san si dhoorka jechuudha. Yoo ol fuudhuu dadhabe gad deebisuu hin dadhabu namtichi beeku. Ol fuudhuu dadhabe malee gad deebisutti qoricha. Lukkuun nyaadhee fixuu dadhabuun haadhee fixuu dadhabaa jettee midhaan. Tuulaa midhaanii hanga tokko irraa nyanyaattee wanni guddaadha. Yoo nyaadhee fixuu dadhabellee haadhee fixuu hin dadhabu jettee. Nama akkanaa jiraa beeku. Si milkeessuu hin danda'u, si khasaarsuu takka dhawatu. Ol si fuudhuu hin danda'u, gad deebisuu takka dhawatu. Nama garte jalan deddeebiin daqiiqaa takkallee bakka hin taanetti hin mul'atin. Jibriil nabi qunnamuun sallallahu alaihi wasallam chaarjii nabii keenyaaf idaate hanga isaan qabanii oltu. Qilleensa tokko wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min ramadaan. Ramadaana 30 halkuu Jibriil nabi bira dhufa sallallahu alaihi wasallam. Qur'aana wajji qara'a. Amma sii galee Qur'aana qaraasisa. Fayudaarisuhu Qur'aan. Qur'aana wajji qara'an. Fala Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallama ajwadu bil kheyri min arriixil mursala, Nabii keenya gama kheyrii jarjara hanga qilleensi bubbeen takka fiiydurra Nabiitu gama kheyrii jarjara yeroo san jedhe. Nashaaxa argata. Nama kheyrii qunnamuun kana nama fayyada. Nama kheyrii wajji jiraachuun kana nama fayyada. Chaarjii irraa fudhatta. Masalul jaliisi saalihi wal jaliisi suu akkas jechu maanaan isaa. Maal jechuu arjummaa isaan uuman qaba kaana ajwada naas irra arjaa namaati nabiin jee Abdallah ibnu Abbaas waa'ee nabii keenyaa hime sallallahu alaihi wasallam. Jibriil hanga nabiin ergamanirraa sallallahu alaihi wasallam ramadaana amatu halkanirraa nabitti dhufa Jibriil. Qur'aana wajji Qur'aana bilcheeffachiisa. Kanuma kanaaf Gaafa nabiin amata nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam keessa du'uu deemu san dur Qur'aana hogguma takka khattamsiisa. Har'a immoo hoggu lama khattamsiise amata kana. Namni lakka umriin isaa achi deemtuun hafarsuu qaba ibaadaa jechuudha. Tokko. Jibriil dur Qur'aana hogguma takka takka wajji khattamna Ramadaana. Amata baranaa kana yeroo 2 wajji khattamne ajalli kiyya dhiyaatuudhan sodaadha jeen nabi sallallahu alaihi wasallam. Maa ara al-ajala illaa qad iqtarab. Deemuun kiyya ajalli kiyya dhiyaate jechuun sodaadha jeen nabi sallallahu alaihi wasallam. Masii galee Walaw ta'ammalnaa siiratahu odoo haala nabii keenyaa yoo laalle ba'da al-bi'tha eega nabiin ergamanii lawajadnaahu ni agarra daa'iman yahuthu sahaabata ala al-infaaqi sahaabota isaa ni kakaasa ni dammaysa ala al-infaaqi kennachuu irratti wal karami arjumma irratti dammaysa nabi sallallahu alaihi wasallam arjooma arjooma irratti dammaysa jechuudha arjoomuu. Falkaramu, arjoomni, xariiqatu si'a, karaa rizqiin namaa itti namaa bal'attu. Yabna Aadam, anfiq unfiq aleyk. Riwaayaa gariitti anfiq yunfaq aleyk. Kenni, siif kennama. Kenni, siifin kennaa jedhe. Amma sii galee? Akkasii bar arjummaan. Arjoomni, arjoomni kasaaraan fiduu bar. Doy'ummaatu kasaaraa fida. Yaa ilma Aadam, kenni, siifin kennaa jedhe. Hin hidhin yaa Asmaa, laa tawkii. Nabiin Asmaa hogga barsiisu, sallallahu alaihi wasallam. Hin hidhin, rizqii hin qabin, Rabbiinis tas ta isa bira jirtu sirraa qabaa jechuudha. Kanuma kanaaf hin qabin sirraa qabamti rizqiin. Kenni, irdakii. Hattaa yoo rizqiilleen xiqqaatte ija sobi, ija sobi waan ta'e. Ija irra bubuusi, irra bubuusi. Masii galee? Dubartii fi dhiira jidduu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam arjumma irratti qaraassa. Arjumma irratti leenjise hawaasa, hawaasa arjaadha hawaasa. Hawaasa arjoomni amala isaa ta'e jechuudha. Masii galee laal. Wassakhaa'u harka bal'atuun sababu namaa'i sababaa hormaataati. Sababaa rizqiin dabalamuuti. Ma si galee? Sababaa rizqiin dabalamuuti. Lidhaalika qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lisahaabatihi nabiin sahaabaadhan jee. Wa min ba'dihim ummatahu ummat sahaabaa boodallee ummata fiitiin jee. Ta'liiman lahum isaan barsiisuudhaaf wa tarbiyatan linufuusihim lubbuu isaanii leenjisuudhaaf Maa min yawmin yusbihu al-ibaadu fiihi illaa malakaani yanzilaan. Ganama ilmi namaa bariisfatu hunda malaaykaa lamaatu bu'a. Ganamuu tokko maal ja'a? Allaahumma a'xi munfiqan khalafan. Yaa Rabbi ka kennee bakka dhaabi ja'a. Yaa Rabbi ka kennee bakka kaayi. Du'aayin umrii malaaykichi kun hojiin isaa tanuma. Hojiin inni itti ramadame. Eeybatan. Yaa Rabbi nama waan qaburraa kenne bakka kaayiif. Wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifuhu. Akkasii bara fahadhaa wa'du min Allah subhaanahu wa ta'ala. Kalamaanii maal jedha? Allahumma a'xi mumsikan talafa. Yaa Rabbi nama kennarraa harka isaa qabate, horii isaa qabate, Yaa Rabbi khasaara fi hoongoo bakka kaayiif jaa jenna. Horiin abaaramaa jira bara. Kennaan tun wal dhabdii beeku. Kennaa yeroo garii laaffisanii laaluun gaarii. Zakaan waajiba Islaamaati. Kuni beekamaadha. Kana dhoorkannaan abaarsi kun dachaa ta'ee sirra qubata kun yoo zakaa ta'e. Infaaqni yeroo dirqama ta'u jira. Yeroo beelti rakkoon naannawa kana jirtu. Yeroo beelti oollaa jirtu. Yeroo kana waan qabnurraa kennuun dirqama taya. Sadaqaa mi? Sadaqaa mi? Yeroo garii namaan galuu beeku. Sadaqaa mi? Kennuu qabda. Nama kana nyaachisuu qabda. Kanuma kanaa mi? Kennaan akkanatti yeroodhaan wal dhabdi. Yeroo kennaan akka waajibaa taatee jabaatutu jira. Hoggaa hawaasni beelaa jiru ati midhaan walitti tuultee taa'uun Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan amma magaalaan itti cinqamaa jiru naha anil ihtikaari midhaan waan nyaadhamu waan ilmi namaa itti haajamu waan nyaadhamu qofaam waan ilmi namaa itti haajamu magaalarraa hiitee magaazina keessee magaalarraa hidhuu ni dhoorkee ban nabiin sallallahu alaihi wasallam osoo namni ala kanaa waan san barbaadaa jiru Akkasii beek yeroo magaalaan jirtullee homaa yeroo meeshaan magaalarra jiru homaatiimi. Namuu magaalaan guutuu namni gabba'u maallaqa isaatiin waa harkata. Yeroo meeshaan magaalarra hin jirre qal'atte ati immoo meeshaa magaazinatti ol deebiftee itti cufuu ni dhoorkee bar al-ihtikaaru haraama godhee bar haraama jee bar nabi horiin sun haraamaa beek. Qacello beek yeroo garii waan mootummaa isiniif fakkaata hoggaa zeeta magaazina qaba maarroo magaazina qaba. Rabbi balaa. Maal si godha sii dura balleesse. Ati beela namarratti horta beela irratti horta nama beela'u irratti horta. Lafa nagaa maaliif hin horree hoo? Namootaa jira kaa beela irratti horuu fedhu. Rakkoo irratti hora, rakkoo hawaasa irratti hora. Dhukkubni hawaasa isaaf hormaata. Beelti hawaasa isaaf hormaata. Rakkoon hawaasa isaaf hormaata. Maal abbaa isaa sii godha horiin akkanaa? Maaluma abbaa isaa sii godha? Akka shari'aa islaamatti dhoorkaa ture amma. Amma sii galee meeqa jelloon laale dubbii ajaa'ibaati bara. Malaayikichi kun Kana abaara. Magaalaa duwwisuu hin qabdu ati. Namni waan qabu magaalaa gabbaasuu qaba. Rabbiin kanarraa nama fayyada. Da'u naasa yarzuqillaahu ba'dahum min ba'd. Rabbiin walirraa nama soora. Waan qabdu baasi. Borus Rabbumaa fida. Haa walirraa sooramuu namni. Namni walirraa sooramee jiraata. Kanuma kalaame akkas jedhaniin. Yaa Rabbi a'xi mumsikan talafan jechuun kun amma fardii qofaami. Izaa barra namni wahuma takka kan kennine yoo taate rakkatuma tokko kan daara tokko daaran baaf beelawaa tokko kan nyaachifne yoo taate goggoguma yoo taate gizee hunda Walaa taj'al yadaka maghluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuxhaa kullal basxi wattakhidh bayna dhaalika sabiilaa. Namni akka jirutti harka isaa diriirsee ka as deebisuu hin beekne ta'ee darajaa maatiin jalatti agabdus ta'uu hin qabu. Ammas gizee hunda Maghluulaa jechuun akkanaa beek. Maghluulaa hiikkaa ni beektaa? Hidhalleen hidhaa hamtuudhaa beek. Harkaa fi morma walitti hidhuu jechuudha. Kun amma bar rabbumti yoo kaase malee kun harki as hin ka'u akkana. Akkana kun garaa. Akkana jechuun maghluulaa tan jechuudha. Akkanan ta'in kolkoloo. Akkana quba kana rabbi fayyaa sii kenne akkanan godhe. Kanuma kana harka kanan qomaaxee isin oduu fayyaa qabdu. Harka akkana. Kanuma Harki akkanas ta'a, akkanas ni qeebala. Lachuu ni qaba harki kun laa. Akkana. Kanuma kanaa akka raachi hin duune akka haroon hin goggoyne jedhanii. Horii kopha dalagan malee kophaan nyaatan. Dalagaa kopha dalaydu. Kopha hojjettee itti hurkita laakiin kophaan nyaattu. Hin jiru rabbiin nuun goonee ufa. Nuti faan namuma tokko lamaan maatii takka keessaa tokkumaa dalagaa bara. Firri xarafaa fi xarafa jiru hundi tokkichuma kana nyaata taa'ee. Jarra binaasii himaa ganda akkatti jiru. Tokkichuma kana eeggan. Hawaasni kiyya aadatti illee hin qabu kophaa nyaatu wajji nyaata wal gargaara. Alhamdulillah waa garii rabbi kennaa namaa kenna. Kuni xiqquman gurrarra isin baasa malee hedduu hagas hunda itti laffa'ullee hin feetu. Wakaanat hayaatuu sallallahu alaihi wasallam jiruun nabii keenyaa hundi siidha taxbiiqan amaliyyan laal hujitti hiikuu waan silaa itti limaa yu'maru bihi waan itti ajajame hujitti hiikuu wayaquuluhu waan afaanin ju'us hujitti hiikuu jechuu akkana ta'e Waan afaaniin je'ame san qabatamaan hujiin lafatti agarsisa Nabiin keenya sallallahu aleyhi wasallam. Fana'ima almuslimuuna fi dhilli ta'aalimihi ummanni islaamaa qanani'anii gammadan gaaddisa barnoota nabii keenyaa kana jalatti sallallahu aleyhi wasallam. Qanani'anii gammadan gammadan bil amni nagaya argatanii wal amaani Maal seete namni yoggaa waan qabu kana walitti kenne jidduu namatti wal jaalalaa uumama. Namumti miskiinaa kun ka waa sirraa fudhatu kun horii kan kee kanaaf dallawa taya, tika taya duuba. Horiin isaa bar ka isaa qofaamii bar nutuu isa wajji qabnaa bar jedhanii halaafii tayan duuba. Rakkoon takka yoo buute zamana kana faa fitinaa jira. Namni dura mana keessan eegu miskiina sani duuba. Li'annahu asirraa hin nyaataa ture jedhan. Kanuma kanaan jibbanna nama jidduu baafti jedhan. Qaamni harka qal'eeyyiin kun akka qaama harkaa waa qabu kanan abaaru. Yoo waa hin diinan godhanne jechuun kun sawaaba qofaami waa hedduu dalaga. Hawaasa jiddutti wanna kana uuma walitti dhiheenya kana duuba. Yoon kaan man mada baranduma kan kee kana ciisee mooyyee dhawata niyyaasa keessaa wanni qabu guyyaa tokko dukkaana kana numan cabsadha jechuu guyyaa. Hidaatite hidaatite maaf ta'e yaa rabbi waan takka fidiituma jedhe. Akkas dhugaan seenaati. Dilli barandaa ciisu kun jee gurbaan tokko wanni inni sabbaree eegu jiru jee guyyaa tokko yoo uma waa girgiriin takka kaatee dukkaana kana cabsina jechuu eega jee. Kun yoo rizqii si wajji qooda qabaate sharrii sitti yaadu. Amma si galee? Tanaaf mu'mintoonni barnoota nabii kana caayaasaa jalatti nagaya arkatanii nagayaan qanani'an jechuun sun namtichi miskiina kana firraan shakku wajji nyaataa jiranii wa fi amwaalihim haqqun lissaa'ili wal mahruum horii wajji qabani. Histii fi jibbanna walirratti dalaguun jidduu xiqqaatti faayidaa kana qanani'e ummanni. Fayurwaa an Sahl ibnu Sa'diin radiyallahu anhu annahu qaala jaa'at imra'atun ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam intalti takka nabii keenya bira dhufte biburdatin marxoo takka fiddee dhufte hadiyyaa nabii fiddee dhufte faqaalat yaa rasuulallah yaa ergamaa rabbii Aksuuka haazihi. Riwaayaa gariitti nasajtuhaa biyadii harka kiyyaaniin dhawe huccuu tana isin uwwisuudhaaf jette. Nabi uwwisuuf sallallahu alaihi wasallam laal niyyaa dheertuu ati. Hanga jibrii jibrii barbaaduu jira. Kanuma kanaame jibrii irbuutu jira. Ati huccuun akkanuma dhuftee huccuu taati jechuutti hin fudhatin. Jibrii irbuutu jira. San booda waan dhawaniin keessa galchuu shuuf niyyaa namitti ka dheeraa. Kana hundarraa marxoo takka tolchitee nabi uwwisuu sallallahu alaihi wasallam. Niyyaan isii akkas ture. Dhuftee akkas jetteen. Nabiin hadiyyaa irraa qeebale. Kaana yaqbalul hadiyya. Amala nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Kennaa namni isaa kenne ni qeebala nabiin sallallahu alaihi wasallam. Walaw uhdiya ilay. Osoo manceen re'ee hadiyyaa naa dhufte nin qeebala jedhe nabii sallallahu alaihi wasallam. Kan magaalaa cabtutti haransan hin beektu re'ee asii gad. Miila ejjata afran. Ejjata loonii afran kana mancee ni beektanii mi? Manceen tuni bar asitti ittiin haajamamtu namni biyya biroo ittuma fayyadata. Bilaashumatti maraka meeqa dhabne mancee san darbineefi sun ganaa qaraatitti haajama sunuu kan wakadaabe. Nama ofiifuu waa takka foon ijaan hin agarreetu mancee bira dabra. Mancee san feestala guurtee mana galchitee caccabsitee yoo wanni keessa keesse maraka laafu seete. Maraka laafaa waa garii itti wallaalumaatu nama agabse malee silaa guyyuu foon nyaatuu dandeessa. Kana guyyuu maraka hin dhabdu silaa. Mancee re'ee yoo naa fidan nin qeebala jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mancee shuuf ra'iisu dawla bee ashraful khalqi nabiyyii rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Mancee re'ee yoo hadiyyaa naa fidan nin qeebala jedhe. Jechuun waan xiqqoo Ulfina hadiyyaa namaa qeebaluun, tuffii dhabuun, nama tuffachuu dhabuun ulfina kabajaa irraa fuudhe nabiin. Muhtaajan ilayhaa marxoo san itti haajamaaf fuudhe jedhan sahaabaan qariinumarraa laalanii beekan. Nabiin marxoo isaanirra jirtus ni argan. Kanuma kanaami marxoo tan argatuuf arra itti haajaman jechuu tana beekan. Falabisahaa ni uffate hoggasuma. Fara'aahaa alayhi rajulun mina assahaabaa namni tokko ka sahaabaa marxoo san nabi irratti argeet faqaala yaa rasuulallaahi maa ahsan haadhihi maali marxoon akka bareeddu yaa ergamaa rabbii jee bar hayyee maali marxoon akka bareeddu faksiniiha na uwwise yaa ergamaa rabbii marxoo sana jee Gaarii. Tokko laffa'ee nabiin uwwisa jedhee hadiyyaa fide. Tokko immoo nabumarraa'uu marxoo hiikkachuu deema. Akkanuma kanaafi. Numa jira hundinuu nabuma. Akkanuma kanaafi. Na uwwisaa yaa ergamaa rabbii jedhe. Faqaala na'am hayaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Takkaa namni waa kadhatee laa jechuun haasawa isaanii keessa hin jiru. Akkanumatti rabbi uume. Marhabaa isin uwwisa jedhaniin. Falammaa qaama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam waliin maree mana dhaqee waliin maree fidee itti kenne jedhan. Hoggaa nabiin biraa deeme falammaa qaama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam laamahu ashaabu ashaabaan namticha kana komatan. Hoggaa nabiin biraa deeme kenneef martoo bara komatan. Ni komatan. Qaaluu, maa ahsanta, ati arra waan tolchine jedhaniin dura. Waan tolchine jedhaniin dura nama guddaa uffata gaafatuun kee Nabi sallallahu alaihi wasallam marxoo tana itti haajamaa fudhate laaltee garta. Maaliif gaafatte? Summa sa'altahu iyyaaha Marxoo tana deebitee nabi gaafatte. Waqad carafta ni beeyta annahu laa yus'alu shay'an waan takka kadhatamee akka nama hin dhoorkanne ni beeyta nabiin harfaaf akkas goote malee kana wakanaafi maaliif akkana gootaa jedhaniin akka nabiin waa nama hin dinne ni beeyta harfaaf goote malee maaliif gaafatte jedhaniin komatan. Faqaala, Ani waa marxoon jabeenyaf nabi hin gaafanne, rajowtu barakataha, barakaa marxoo tanaatin barbaade, hiina labisaha annabiyyu sallallahu aleyhi wasallam, nabiin qaama isatti hoggaa uffate, la'allii ukaffanu fiiha, marxoon tun akka kafana kiyya taatuun kajeele jedhe. Huccuun qaama nabii tuyxe sun akka kafana kiyya taate. Ani dhabni marxoo natti hin jiru jedhe. Ani waa nama waa namallee kadhatuumi jedhe. Egaa ofirraa deebisuun dirqama bara. Ammoo waan jabduun na kaase marxoo tana keessatti kafanamuu barbaadaa jedhe. Wafii riwaayatin qaala sahlun fakaanat kafanahu. Marxoo saniin kafaname jedhe namtichi sun. Sahliin hadiisa kana odeesse ka guyyaa san bakka san jiru, guyyaa taateen tun argamtu achi jiru ka nuu hime kun waan nama ajaa'ibsiisu namtichi sun martuma saniin kafaname. Nuti amma bakki deemnuuf Nabiin sallallahu alaihi wasallam arjummaa isaa waan takkittii qabu. Masii galee doyna ta'uun gaarii. Doynummaan nama hundarraa ni fokkatti. Ammoo takka sheekarraa fokkattuu hin jirtu. Jalaa inni isinii hima kanaa. Doynummaan nama hunda bira fokkatu. Ammoo sheeynii doynii wanni akka isa fokkatu. Ibaadaa dhiisuun ni fokkatti. Takka jaarsarraa fokkattuu hin jiru. Ibaadaa dhiisuun nama hundarraa ni fokkattii beeku. Wanni akka jaarsa ibaadaan goonee fokkatu dachii tana irra jiru. Ibaadan ni bareeddi akka dardararraa bareedduu hin jirtu. Namni hundi yoo ibaadaa godhe ni bareeda. Akka dardaraa bareedu hin jiru. Kanaaf Nabi sallallahu alaihi wasallam shaabbun nasha'a fi ibaadatillahi. Rabbi bakhiila nun taasisin bismillaahi. ومن خلال هذا الموقف kanarra dhaabbannee nudriku dhaqqabna معنى حديث جابر ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء takka nabii waan takka gaafatame قط فقال لا haje'e nabiin hin qabu صلى الله عليه وسلم. Masi galee إذ هو برهان عملي ragaa hujii qabatamaa على عدم رد رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiin keenya deebisuu dhabuu للسائلين nama waa kadhate وإن كان yoo ta'e illee nabiin في أشد الحاجة haajaa jabduu keessatti illee yoo ta'e إلى ما يطلب منه waan isarraa barbaadan san akka yootti haajame illee nabi صلى الله عليه وسلم kadhataan deebisuu jedhan. كان لا يرد سائلا، كان لا يرد سائلا. وضرب لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiin nuuf taasise القدوة fakkii nuu taasise, hidhannoo nuu ta'e nabi صلى الله عليه وسلم. Nuti bar nabi jala deemna bar asirraa chaarjii guuttanna. Ifaa isa arjummaa isaanirraa arjummaa horraa bar adlii isaanirraa adlii horra, rahmata isaanirraa rahmata horra, jaynummaa isaanirraa jaynummaa horra. Akkasit beeku, akkasit beeku, akkasit qabadhullee. والمثل fakkii nuu ta'e nabi صلى الله عليه وسلم في الكرم arjummaa keessatti والعطاء kennaa keessatti. فقد جاءه مال مال البحرين horiin gaaf tokko Bahrein irraa nabitti dhufe, boojuun biyya Bahrein irraa. وكان أكثر مال أتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم irra hedduu horii nabii keenyatti dhufeeti horiin Bahreinii sun. فقال انثروه في المسجد dahabaa fi fiddaa fi kalaa bar masgiduma keessa dhangalaasaa jeen. Fidaniituma lafuma ta'an naqan akka dinnichaa fi shunkurtitti yoo taphaa teesse maallaqaa beeku masgiduma keessa akka nama shunkurtaa lafa naqutti asuman naqan. Yoggaa salaata irraa bahe hiruu gattaa'ee qarshiin takka odoo lafa sanitti hin hafin nabiin harka dhadhabatee biraa ka'e. Qarshii takka akkanan jenne akkas jee malee. Amma si galee biraa ka'e fixee. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائما ما يبدأ بالعطاء nabiin kennaan eegala قبل السؤال odoo namni naman gaafannee kennaa odoon kadhatamnee. Ni beeka, haala namaa beeka, nama guddisaa ni tarbiyaa qaba, ni beeka, nama haajamaa beeka, namni nama ofii akkamii wallaala harki isaanii. وكان يسعد غاية السعادة nabiin hedduu gammada بهذا الكرم arjummaa kana arjummaan arjoomni kun nabii keenyaaf milkiidha صلى الله عليه وسلم. لذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما يسرني أن عندي مثل أحد ذهبا ani waan gammachiisu horiin dahabni akka gaara Uhud, gaara silaa Madiinaa keessaa itti guddaati beeku, ol dheerina illee ta'uu baatu dheerina akkanaa jechuudha. Gaarri kun bar bal'inaa fi dheerina qaba. Kanuma kanaaf gaara guddaa duniyaa keessaa أطول جبل oga jedhan dheerina ol. Gaarri Uhud ol dheerina qofaami. Gaarri Uhud akkana qaba. Bakka inni irraa ka'u ni agarree, hanga ijji nu laaltu gaarri numa jira. Asiin gad laaltus gaarri ni jira, asiin ol laaltus gaarri ni jira. Bakkiti irraa ijoon ammoo walakkaa kana jira, gaarri ol ka'aa ta'e. Gaarri isa kana wajjin wal qabatu immoo gaara dheeraa. Waan guddisuu fedhan hunda gaara saniif fakkeessan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sawaaba guddallee hoguu fakkeessuu fedhan gaara Uhudiif fakkeessan. Namni janaazaa irra salaate akka gaara Uhud argata. Namni jala deeme gaara Uhud lama argata. Gaara kana fakkeessan. Maal jedhan? Awwaanan gammachiisu. Na biratti tahuun an qabaatuun mithla Uhudi, waan akka gaara Uhud kana dahaba qabaadhee, tamdii calayya thaalithatun, guyyaan sadaffaa narratti dabruun fedhu, wa cindii minhu diinaaru, qarshiin takka ka maallaqa sanirraa na bira jirtu guyyaan sadii narra dabruun barbaadu. Gaara Uhud kana dahabni akka gaara Uhud kana silaa an qabaadhe, guyyaan sadii narra dabruu hin hayyamu ka qarshiin takka mana kiyya jirtu jedhu. Masi galee hunda bakka sii qabsiisuu qaba. Waan kophatti ol kaayate hin qabu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal malee? Illaa shay'an arsuduhu lideynin, waanin mogootaaf ol kaaye yoo taate malee, horii namaa kafaluuf, liqii namaa kafaluuf waanin hambise yoo taate malee, illaa an aquula bihi fi cibaadillaahi, yoonin akkana jee malee gabrootan Rabbi keessatti, haakazaa wa haakazaa, an yamiinihi wa an shimaalihi wa min khalfihi. Akkamiin nama gammachiisa akkana facaasee ilaalu. Kanaafi akkana akkana akkan dhumaa beeku, wanni kun hin dhumu yoo kaane akka itti dhumuutu kana akkana gogoota. Yoon akkana godhe qofa garaan na qabbanaawa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni dahabni dahaba dhiisi, birriin tun aan oonu nu karaa sitti himi. Waan xiqqoon takka yoo miskiina masi galee. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam barnoota kana hogga sahaabaa isaa barsiisan, ummata isaa barsiisan, horiin faayidaan ka argamu walitti tuuluu osoo hin ta'in itti fayyadatu irraayis faayidaan ka argamu. Waan Rabbi si hojjechiise hojjedhu. Ammoo guyyaa tokko isaa waa abaaru Abii Zarri itti dhufe, isaa waa abaaru. Humul akhsaruun, humul akhsaruun, waan akkanaa takka isaa jiru. Sa ergama Rabbii, maali? Bar warra diinagdeetiin baana, warri horii walii qabe hundi warra hoongawe, illaa man qaala haakaza, warra akkana godhe malee hundi isaanii warra hoongooti jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkasii bara. Irra guddaan tawfiiqa Rabbiin gabrichaa kennuu maali ni beektaa? Irra guddaan namni Rabbi biraa tawfiiqa argate nama horii argatee horii sanitti Rabbi akka fayyadatu isa godhe jechuudha. Kanabiin hinaafaaf jedhe kana, rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu alaa halakatihi fil haqqi, nama Rabbi horii isaa kennee karaa haqatti baasuu wajji kenneef jiru. Nama sani kan nuti gaabbuu qabnuufi jedhu. Tawfiiqa jechuun rizqii sii kennee itti si fayyadachiisuus wajji yoo si kenne, wanni akka horitti bareedu hin jiru. Masii galee? Fakaana juuduhu wa karamuhu, arjummaan nabii keenyaa, sababan, sababaa ta'e, min asbaabi islaamil kathiiriin, namni hedduun kennuma nabii tanarra dhaabbatee akka islaamawu. Kennaan tun nama hedduuf sababaa taate akka islaamu. Arjummaan nabii tun, arjoomni isaanii kun nama islaaman ta'inuu gara islaamummaadhaa harkisee jedha. Kaana yu'xii caxaa'a man laa yakhsha al-faqr, hogga kennu miskiinu nama kennaa nama miskiinummaan sodaanne kenna jedhe nabi sallallahu. Namni xixiqqoo uf sodaa, waa uf shakkaa waa kenna. Kennaa nama abdii uf duubaa qabu, ka haroo huurii ajaa'ibaa gubbaa taa'u, waan tooyan hin dhumne gubbaa taa'u hogga kennu akkasitti kenna. Qarshii takka kiishaan qabu immoo waan tiraanspoortii Nabi sallallahu alaihi wasallam yeroo akkasi kennu san qarshiin takka keessa isaan jiru ta isaa. Amma sii galee? Kuni bara kennaa Rabbi. Sahaaban asirraa dhaale. Wayu'thiruuna alaa anfusihim Walaw kaana bihim khasaasa. Sahaabaan Abii Xalahaa fi haati mana isaa ufii agabanii keessummicha nyaachisanii ganama Nabi fuula dura dhufan, Laqad cajiba Allaahu alleylata min saniicikumaa. Waan eda isin hojjattan Rabbumtu nurraa ajaa'ibe jedhe. Nama ijoollee isaa agabuu bulchee ufii agabuu bulee keessummicha nyaachise. Wayu'siruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Darasoota soomanaaf magaalaa tana dhudhufuutu jira. Dur gaafan an Dirre Dhawatti dura dhufe amma hin beeku. Gaafa san waan si ajaa'ibsiisu biyya tanatti namni nama warra qabu qofaatu darasaa waa kenna. Ani dargaggeessan kennisiisaa ture duuba. Dargaggeessa jaartii hin qabne ka maallaqa qabu jira duuba. Karama kanaaf jaartii dhabe malee kiishni isaa jiidhaadha. Fursiisuu jechuun dirqama jaartii qabaatuudhaan, dirqama mana qabaatuudhaan. Hoteela jiraan magaalaa teenya. Darasicha masgiidaa fudhatteetuma hoteela san wajji dhayxee waan dur ufii nyaattu. Bayya'inati irraa kaaftee shiroo fi ol oofi sanii ol nyaanni darajaa nyaataa karraa gadii nyaanni irraa gadii biyya tanatti shiroo fi bayya'inati. Kanuma kanaafi ee miskiina wallaahi. Nama fursiisuu jechuun jaartii qabaatuu jechuun ammumaa'uu waan kan hadiisa kanaa waan yaadachiise. Hogga masgiida irraa gabbaatanii gala yaada. Darasaa tokko ka bakka itti goruu hin qabne dhiiftanii yoo bira dabartan Akkasi beeka. Jaartii mana qabaatuun dirqamaa miti. Hunuu as jala ciisa nyaanni. Asuma gabbaaftee nyaata tokko irraa kafaltee nyaadhu abbaa jettee deemta ati gama Rabbiin si oofe. Kanuma kanaa miti. Akkasii bar. Hundi namaa ni danda'a kana. Namni hundi nam tokko haa hajamuun argamu asitti. Akkas dargaggeessi keenya darasaan lafarraa fixanii dhabamtee eenyu nama itti kennuu dhabe namni. Gaafa san Baaburrahmaa yoo xiqqaate nama 200 oltu achi soomana duba 200 ol. Akkasii beeku. Akkasi waliin gayaa turre ammallee akkasi dalagaa masgiiduma jiru duratti. Isinii galee? Biraan deebina. Wanni kiishaa qabu nyaata kafaltee fi ati gara bakka dur irraa nyaattuu deemta. Uma rakkoon hin jiru bakka dur irraa nyaattuu deemta. Isa hojii nyaatuun dirqamaa kana kanaaf. Basi galee Ramadaana kana rahmanni illee nu qabee jira. Yoo rahmata kanaan akkasi keessaa baane malee irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Amma si galee فعن انس رضي الله عنه قال ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم على الاسلام شيئا نبي صلى الله عليه وسلم وان اسلام ما وجه والقبة الرت واغافتمه خنو ملين تاني نمتشي isa waa gaafatu kun yoo namtichi inni waa kennuufii deemu kun nama amantii laafsu yoo ta'e gama amantii harkisuuf yoo nama amantii hin qabne yoo ta'e gama amantii fiduuf kennaa bar nama amantii hin qabnetti kenna nabiin ka ollaa isaa jiru. Maaliif namticha kana gamana fiduu jechuudha. Yoo gamanallee fiduu dadhabde jaalala keessatti uumuu jechuudha. Jaalala itti uumta. Dullatti musliman ta'in takkaa ollaa kiyya jira. Hogga masgida deemu hunda biran dabra. Fira walitti taanee waa xiqqoo. Guyyaaniin an Adaamaa deeme namni boochee dadhaban isiisan ture. Olla nuti khalaas nuti olla dhabne jedhan. Masii galee yoo asillee fiduu dadhabde gaarummina uumta. Kanaaf kennaa yoggaa kenninu nama muslimaa ta'e. Eegalee guyyaa akka ayyaanaa, guyyaa akka iidaa. Kanaaf kanaaf yoo fidullee dadhabde waa waa tolchitee jirtaa beeku. Amantiin namtichi kun qabatu amantii ittiin hafne waan. Kanaaf kanaaf akkas jedhanii. Fajaa'ahu rajul namtichi tokko nabi dhufee waa gaafate ni kenneef ghanaman beyna jabaleyn re'ee gaara lama jidduu guuttutti kenne. Maanatu waan guddaa jechuun re'ee hedduutti kenne. Namtichi gara ummata isaa deebi'ee faqaala yaa qawmi Yaa gosa tiyya, aslimuu, harree islaamawaa, fa inna Muhammadan Muhammad yu'xii caxaa'an, kennaa nama miskiinummaa hin sodaanneen namaa kennaa, deemaa islaamawaa cabsadhaa jee bar. Miskiina. Jaba namtichi kuni beeka. Daa'ii ta'e namtichi kun hogga itti jiidhan nabiin faan sallallahu alaihi wasallam, ee miskiina, wallahi afaan magaalaa yogga isaan itti cabsan ikhtiyaara malee waan kana godhin jennee bar isaan ittuma cabsan qofa. Ee miskiina, wallahi gad deebi'ee gandaan, harree isin dabrii deemaa islaamaa, Muhammad kennaa nama miskiinummaa sodaanni nama kennaa jedhe, wallahi sitti jiidha. Amma si galee? Shuuf, kennuma santu namticha kana harkise malee nabiin amma kitaaba himi islaama illee hin jenneeni bar. Islaama hin jenneeni bar. Uma jedhaniin maallaqni nama hiikaa bar, jinnii dubbisa bar, maallaqni. Bar jennaan jenne malee maallaqni. Eenyutu malee laafaa siin jedhe? Wallaahi jinni haasofsiisa malee. Jinni. Jinni nama seene jettee darasaa waa namatti hin qaraatu. Hedduu qaraatii barganda keessa. Wallaahi maallaqa fiddee yoo gurrarra keessa. Jinniin sun rukutte. Akkas akkata. Aboo deemaa islaamaa wajee akii Muhammad kennaa nama asitti boo qoonqoon hin dhuminaa jeeni bar. Yaa akii deemaa islaamaa wajee Muhammad kennaa nama miskiinummaa of duubatti hin sodaatu. San namaa kenne. Daa'ii ta'e uummata gara amantii fide. Wasuwaru karamihi sallallahu alaihi wasallam, arjummaan nabii suuran si hedduudha. Ani Rubayyi binti Mucawwiz binu Afraa annahaa qaalat ataytu rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Rubayyi bintu Mucawwiz jedhaniini, nabittin dhufe, biqinaacin, qodaa tokko karratti nyaatan, qorii yoo safii wama feete ji'ate, tirii, wama namni itti nyaatu, namuu akka waan itti nyaatu qaba biyya biyyatti, qodaa irra waa nyaatan tokkotti nabi dhufe, min ruxabin, asheeta timiraa fuudhetiin nabi bira fide, hadiyyaa nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif kennaa namni nabi bira fida sallallahu alaihi wasallam? Waa hedduuf. Tokko, hadiyyuma nabii fidan sallallahu alaihi wasallam. Lama, nama haajamaa hedduutu naannawa nabii kanatti argama sallallahu alaihi wasallam. Haajamaa hedduu jira naannawa kana. Haajamaa kanatti kenna inni jiru. Namticha dhiyoo tana halaktu jeessan zambeela saniin furmaata godheefi bara, zambeela timiraa ka dhufe saniin. Akkanuma kanaa wanni horiin nabi bira dhufuuf rakkataa kanaatu naannawa kana jira saniif. Kun hadiyyaa. Timira asheeta fi wa ajrin min qithaa, maal je'aniini, dubbaa xixiqqaa amma dhale odoo inni hin guddatin, ujuree maal jedhanii maqaan isii? Ujuree dubbaadha, isii xixiqqoo san, isii xixiqqoo san isin eessa gartan? Warra magaalaati, gurgudduma akka harree kana isiniif fidan malee, warri jajjabaan nuti warri ooyiruu xiqqoo san nyaannaa bar, nuti isiniif dibaa kana ergina. Gara hogganaa xiqqoo san waan ajaa'ibaa seete xibsii waan sanii takkana garra yaada. Ee wallaahi, dubbaa sun. Ujuree ni beektanii isin? Namni nyaate ni jiraa beektu? Warra magaalaa dibaa kanatti ergine, nuti immoo xixiqqoo san guurree nyaanne. Gaafa ooyiruu qabnu san ammaa amma walumaan hafarsuu jira. Ujuree xixiqqoo dubbaadhaa tan min qithaa'i zugbin, zugbin jechuun ta buukii qabdu jechuudha. Ujuree buukii qabdu xixiqqishoo isii xiqqeenya irraa qaamni isii buukiidha. Kanarra kaayee haadha ooyiruu fakkaatti wallahi haati tun. Ee ee Mu'awwiz teenya, wallahi. Baga Rabbi si qunname yaa Rubayyee ta'e. Akkasi asheeta timiraa kana guuree, ujuree san irra guuree hadiyyaa nabii fidde sallallahu alaihi wasallam. Silaa waan akkanaatiin sheeka kennaa uma jedhanii bara keenya ofirraa numa sodaatan. Li'annahu abdii irraa hin qaban namticha kana duuba. Na harkatti tuffata jechuu waan sodaataniif ofirraa dhiisuma, na hojjetan waa isaanitti hin kennu jedhanii ofirraa dhiisu. Maal abbaa keetitti taataati yoo fudhatte waan sana? Yoo namittuma san qalbii gammachiifte maal taata? Maaltu sirraa irraa? Narraa fuudhee, fa'aaxaanii, naa kenne, mil'a kaffihi, waan shanachasaa kana guutu, huliyyan Faaya dubartiidhaa dahaba shanacha kana guutuu naa kenne jette. Asheeta sanarraa fudhate ee baga milkooyte rubayyii teenya ee miskiina wallaahi. Anfiq yunfaq aleyk. Hammaara wayii hin mazzannee bar harka kana guutuu dahaba kennaniif. Ow qaalat dhahaban wa qaala taxallii bihaadhaa uffadhu ittiin bareeffadhu naan jee naa kennite nabi sallallahu alaihi faayadhu itti faayadhu kana jee harka kana guutuu hay waan laafaa hin hay onnee nuyi dhaabbatte amma dubartii teenya kana kana guutuu takka takka harka kana guutuu dahaba yoo nayteef moo odoon uffanne biraa kutuun sodaatama dahabni giraamni meeqa jira babaa kiyya kana guutuu jechuun waan laafaa isii jechuu miti bara achumatti onnee nama dhaabbatu sodaatama edda fayyaa qabda deemi uffadhu jee wahaadaa daliilun kuni maal nama agarsiisa alaa mablaghi karamihi honga arjummaa nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam haythu yajuudu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yeroo nabiin keenya arjoomu bikulli maa ataa ilayhi min maalin waan isa bira dhufu mu'mina irratti hogga arjoomu ragma kownihi faqiiran kanuma ufiifuu miskiina laa yamliku shay'an min almaali horirraa waa takka hin qabne takkaa warri isaa dahabaa'uu uffatee hin beekne Hammaarrii takka immoo namittii takka ta muslimaa irra xiqqoo takka hammaarrii kennaafi. Hammaarriin dahabaa takkasi mana nabiin jirtu sallallahu alaihi wasallam. Firiin takka. Masii galee arjummaa sarraa. Bal innahu yaqbalu haadhihi alhadiyya hadiyyaa xiqqoo tan hogga qeebalu almutawaadi'a la hadiyyaa xiqqoo tana min imra'atin muslima Ujuree dubbaadhaa ati amma qafiiraa bittee Shee Abraahimii ni fidda? Ujuree. Ujuree immoo an anfaan qajeellotti hin fedhaa beeka yoo naa fidan. Dhuguma bar. Wama jabduu takkatti hin beeka waan amma yoo haqiiqaa gaafatte. Imaama masgiidaa tokko, sheeka tokko. Ujuree qafiiraa bittee yaa sheekh ujuree bareedduu takka argee hoodhaa ni jetta. Ni shakkita. Akkamitti waan akkanaa nama kenna? Ee miskiina. Namni yoo Xalataan bitee yoo si kenne maal waa qaba? Waan jiidhaa san faa namaa fiduun gaarii bar sheeka waan jijiidhaa qafiira jiru san namni feestaala fidee hoodhu yoo jee waan laafaa mii bara kun sheeka hadiyyuma tayaa'u bara baabaa kiyya. Hogga namtittii sanirraa hadiyyaa qeebalu intala muslimaa sanirraa hadiyyaa xiqqoo san wayukaafi'uhaa calayhaa harka isiidhaa galchu tilka almu'aafata mukaafa'ata alcaziima dahaba harkaan hammaaranii Nabi sallallahu alaihi wasallam kaana yaqbalu alhadiyyata wa yusiibu alaiha. Liqimsanii usuunis hin ta'u beeku. Guyyuu qaamuma fudhatu ta'uun qaama kennus ta'uu qaba. Ammas galee fudhataa qofaa miti. Isaan hadiyyaa namarraa ni qeebalan harka galchan. Abadan harki isaanii booda aanu malee nabiin numan dhiisu sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee xixiqqoo rabbi si kaasee yoo akkasitti dhooyte isinis si dhooyte atis ni dhooyte isinis si dhooyte abadan yoo booda si dhooyte malee sin deebitu. Sirraan kafaladha jette ni dhooyte atis deebitee dhooyte dubbiin sun hin dhaabbatu yoo ati dhaabde malee. Karuma kanaaf hadiyyaan nabii akkasi sallallahu alaihi wasallam harki isaanii yoo booda aane malee sin dhiisan. Dirqama ammuma kafala jechuudha. Yeroo eeggatullee ni mala ammoo kafalan malee hin dhiisan. Namni toltuu takka isinit dalage harka galchaafi, fakaafi'u. Yoo waan harka galchitanillee dhabdan jazaakallaahu khayran ja'aani. Galatoomfadhaa. Eegaa galatoomi abbaa. Jazaa Rabbi si haa kafalu. Ji'iin yoo waa dhabde waan kafaltu dhabde jechuudha. Liqimsaniituma cal. Liqimsaniituma cal. Maal jechuudha? Bulee abbaa. Manguddoon teenya. Galatoomi leenjani ijoolleen harka achuma hanga feete irraa irraa quuftee achuma dhiiftee biraa deemte. Abbaa gahee dhiisillee ni jirtu karuma biraan galatoomillee ni jirtu hanga dandeesse oofte achumatti lafa keessa lafa keessee biraa deemte miskiina. Amma sii galee akkasii. Masii galee amala kanas nabirraa barra yoo rabbi fedhe inshaallah. Kamaa kaana rasuulu sallallahu alaihi wasallam kaana hariisan kulla alhirsi ala alkaram. Hedduu arjummaa tanarratti bolla wal axaa'i kennaa Hattaa qabla wafaatihi, yeroo du'uu deemu, wa huwa alaa firaashil mawt, isaa firaasha du'arra jiru, faqad balagha bihaazal fi'li darajatan minal karam, hujii ar'a hojjatan tanaan Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam sadarkaa guddoo takka ta arjooma laa yudaaniihaa karamun, arjoomni tokko isitti hin dhiyaanne, arjoomni nama tokkoo fil aalamiin. San hojjatan gaafa firaasha du'aa gubbaa jiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe? Faqad qaalat, Aishaan akkana jette, ishtadda waja'u rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, dhukkubni nabii keenya jabaate, miilatti fuudhe torbaan tokko. Dhukkuban torbaan tokko tti waan dhiyaatu waliin dhaabbataa ta'e. Nabiin sallallahu alaihi wasallam achumaan fuula Rabbii deeman. Dhukkubni itti jabaataa dhufee, wa indahu sab'atu danaaniira, mana keenya diinaara torbaa jira yoo'au diinaara sagaliitu jira jette. Ini wannumti qabeenyaf nabiin qabu sallallahu alaihi wasallam yeroo amma firaasha du'arra jiran kana diinaara 7 jechuudha. Qarshii 7. Faqaala yaa Aisha, maa fa'alat tilka dhahabu, dahabni sun garam gore? Dahabni torban sun garam gore yaa Aisha jee. Faqultu hiya cindii, na bira jirti jeen jette. Qaala tasaddaqii bihaa, dafii sadaqadhu maallaqa sana Aishaa jee. Bar hanga wannummaan qabeenyaa jiruu waan torban kana qofaa. Maa taraka Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam inda mawtihi diinaaran walaa dirhaman. Qarshii takka duniyaa irratti dhiisee hin deemne Nabi sallallaahu aleyhi wasallam. Horii walittuu hin tuullee bari isaan hin tuullee hoogaa. Dafii sadaqadhu jedhaniin. Qaalat fashughiltu bihi, Nabii keenyanin heewasamee jette Aishaan. Dhukkubsachisuu waan jirtu heewasamee, waan san hujitti hiikuu hin dandeenye, hin sadaqanne, nin heewasamee jette. Summa qaala yaa Aishaa, maa fa'alat tilka dhahab, dahabni sun garam gore yaa Aishaa jee ammas deebi'ee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqultu hiya cindii, anuma bira jira yaa ergamaa Rabbi. Faqaala i'tinii bihaa, deem fidi mee jee. Mee deem fidi jaan. Qaalat faji'tuhu biha, ittin fide. Fawada'ahaa fi kaffihi, harka isarratti qabeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Summa qaala maa dhannu Muhammadin an law laqiya Allaha wa haadhihi cindahu. Mee Muhammad maaluma himata? Maaluma ja'a? Odoo dahabni tun mana isaa jirtuu yoo Rabbi qunname maaluma ja'a silaa Muhammad jedhe. Maaluma Rabbiin ja'a jedhe. Dirhama torban kana mana kiyya dhiisee akkasii yoo Rabbi qunname maaluma Rabbiin ja'a? Mee fuula kamiinin fuula Rabbii dhaabbadha jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Arjooma qabanirraa Yeroo tana keessatti illee, yeroo silaa namni warraaf waa dhiisu, kanuma kanaami maal warraa waa dhiisuun eeybiidha? Eeybii mii bara. Arjummuma isaaniitu guddate malee dirhama san warri isaanii yoo nyaate maal wayi shari'aan dhorkite? Summa haa hiya Ummu Salamaan akkana jette, tadkhulu alayhi, Nabirra seente, fatajiduhu, ni agarte, wahuwa saahimun, isaa fuulli isaa jirjiiramaa jechuun, mutaghayyirul lowni jedhaniin, saahim alwajh. Faqaalat fa hasibtu anna dhaalika min waja'i, dhukkubaatu Nabitti jabaatee sallallahu aleyhi wasallam fuulli isaanii jirjiirame sehe jette. Faqultu yaa Rasuulallaah, maa laka saahama alwajh, maal taate yaa ergamaa Rabbii, fuulli isin jirjiiramee jira, maal taatanii jette. Faqaal min ajli danaaniiri sab'a, diinaara torban san, allatii utiinaa bihaa, ta nutti dhufte san, amsi, khaleeysa, amseynaa, eda rafnee bulle, wahiya fii khusmil firaash, isii xarafa firaasha kiyyaa jiru. Eda rafee buule santu na yaachise jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Santu na yaachise fuularraa hanga mul'atu. Maal taatan namni alaa dhufe maal taatanii fuulli isin jirjiirame hanga jedhu. Diinaara torban kalee dhufte san odoon kennin nu bira buluu isii santu na yaachisee fuula kiyya kana godhe jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan ajaa'ibaati bee. Amma nama gariif hin fudhatamuu dhabuun ni mala. Warra xiqqoo guddoo qabu waan qabnu xiqqoo guddoo akkaawuntii baankiin takka takka nutti xiqqaattee waan magaalaa tana baankii jedhanii jiran hunda haa xiqqaattu haa guddattu wahuma biraa qabnaa bara. Kanuma kanaan mana haajii bullee malee afaan lama seenteen jeetuma deema malee Namu waa qaba. Kanuma kanaaf waa qaba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani amma jiruu tana haqiiqatti akkan itti isinitti himullee hin beeku ufitti illee akkan itti himu hin beeku isin qofaa miti. Kanuma kanaaf hayaata akkamii akka jiraatan maaliif akka jiraatan jiruun isaanii diiniif jiraatan diiniin jiraatan. Takkaa uffatuu hin dhabne uffatan naan guyyaa argatan nyaatan aku ashba'u yawman wa ajuu'u yawman. Isaanii nyaanni hogga dhufe kana qab je'ee miilarra taa'ee akkuma nama hogguu takka liqimsee fiigu yaa ergamaa rabbii maali teessumti kana lafa gayaa nyaadhaa jeeni bar tokko akka waan akkas jiruuti. Qaceelloon lafa qabaadha. Akkasi booqalaa maali? Ani maaliin godha jee ammas anaa fi duniyaan maal waliin qabna jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ani gabricha guyyaa tokko quufee guyyaa tokko beela'u. Ani akkasin barbaada jirurraa jee guyyaa tokko quufu jechuun guyyaa tokko argatu guyyaa tokko dhabu jiruu akkanaa filate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jirurraa Nabiin tana filatee beeka. Jiruu tawaadu'aa jedhaniin ni dhabe hin dhabne gaarri Uhud kun maallaqan sii taya jee kadhatee dadhabe. Kanuma kanaaf nuti odoo manaamumaanuu nuun jee torbaan tokko ni gammannaa beeka. Kanuma kanaaf manaamumaan gaarri dahabaa ta'ee jee torbaan tokko chaarjii san gammanna. Ni dide Nabi sallallahu alaihi wasallam ni filate jiruu tana filate jiruu guyyaa tokko nyaatu jiruu harka qal'eeyyii guyyaa tokko argatanii guyyaa tokko dhabuu tana filate nabiin malee ni dhabe jechuudhaami. Haadha huwa attawaadu haadha huwa zuhdu zuhdiin tana ta nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومن أجمل الموافق ومن أجمل المواقف ejjannoo bareeddu التي نختم بها ta ittiin xumurru goolabnu مواقفه في الكرم waa'ee arjummaa nabii ta ittiin goolabnu guyyaa Huneyni jee duba guyyaa Huneyni والذي يدل دلالة واضحة على عظيم كرم رسول الله صلى الله عليه وسلم guyyaa san keessatti hojiin hojjetamte arjummaa nabi Muhammad irra nama qajeelchite faqad ghanima ni booji isaa fi sahaaban isaa maghaanima boojuu ajaa'ibaa ummata hawaazinaa kanarraa booji'an fi haadha al-yawm faaqatil wasf akka itti fakkeessan innaa guddinaa akka itti fakkeessan hin qabdu boojuun sun Hattaa inna Jubayr ibn Mux'im akkana jedhe, alladhii raafaqa an-nabiyya sallallahu aleyhi wa sallam, ka nabi wajjiin guyyaa san waa hile, asnaa'a 'awdatihi hogga deebi'e Huneyn irraa, qaala, Caliqat Rasuulallaahi sallallahu aleyhi wa sallama al-a'raabu, horiin Huneynii sun irra guddoo boojii nabiin booji'eeti sallallahu aleyhi wa sallam. Achumatti fixe odoo raaree san hin deemin Aqra ibnu Haabis gaala 100 Uyeynaa maarroo gaala 100 fixee karatti warri gammoojjiidhaa warri horsiisee bulaan kun karatti dura bahanii waa kadhatan duuba. Isaa boojuu guddoo san sanirraa deemu. Hattaa ixxarruuhu ilaa samura odoo dhiiban gama muka tokko dhiddacha dhaddacha jedhaniin achitti maysan. Fakhaxaxfat ridaa'ahu marxoo nabi muyni qoree sun irraa bute odoo dhiiban nabi mukatti daggala geeysanii horii nuu kenni jedhaniin. Fawaqafa rasul nabi ni dhaabbate faqaala a'xuunii ridaa'ii yaa aboo marxoo tiyya naa kenna falaw kaana adadu haadhihi al-idaa osoo lakkooysi muka kanaa na'aman beeyladaa fi kun na bira jiraate hanga mukni kun heddummaatu ka heddummaatu Laqasamtuhu beynakum isiniifin qooda, summa laa tajiduunii bakhiilan, silaa doyna ta'uu waa nan gartan, Walaa kadhuuban kijibaa ta'ullee walaa jabaana luynallee ta'uu nan gartanii jedhe. Waa dhabni doyna nama fakkeessa. Waa harkaa dhabuun doyna nama fakkeessa jechuudha. Kanuma kanaan hin qabuun hin qabdu yoo hin qabaanne ree maal goota wayi gogaa ofirraa murtu akki gootu hin jiru. Silaa je'een bakka inni irraa deemu laali takkaa boojuu akka Huneynii san takkaa booji'ee hin beeku. Qarshiin takka isa wajjin dhufne dur achuma fixe. Karatti warri bahee isa qabee waa takka irraa dhaban morma Huneyn woo nuu kenni akii horii abbaa keetitii miti min maalillaahi horii rabbi irraa nuu kenni. Akkas jedha. Falam yaktaniz Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam nabiin horii walitti hin qabanne haadhihi al-amwaala li nafsihi lubbuu isaatis walitti hin qabanne wa yuwazzi'u al-fataat al-qaliil hambaa hambaa namatti facaasee ija sobee horii walitti hin qabanne nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namni akkas nama godhaa beeku irra bubuuseetuma waa irra bubuusee irra guddaa Sii galee? Nabiin akkas hin goone. Hambaa xiqqoo alaa junuudihi waraana isarratti facaasee horii guddaa ol hin kaayanne nabi sallallahu alaihi wasallam. Silaa guyyaa kana inni nuu qooda numa hin qabu silaa innis ban akka nama tokko numa qaba. Silaa har'a kiisha qullaa ta'ee isaa horii dila san qoodee deema. Kiishin isaanii qullaa ta'ee qarshii takka waan warra sanii kennu dhabee warri gammoojjii sun silaa akkas hin godhu nabi durii. Walaakinnahu sallallaahu aleyhi wa sallam ya'lamu jayyidan, Nabiin bareechee beeka, anna al-maala horiin wasiilatun waan wahittiini gahan malee gaayaadhaa miti, hoonga waan nuti barbaannutii miti. Horiin sullama, maslaala, waan barbaannuttiin geenyu malee Horiin kaayoo nuti barbaannuu miti horiin. Horiin maal fayyada? Wasiilaadha. Dildila godhattee waan barbaadutti hin ceeta jechuu malee horiin zaatafii mi ka barbaadan. Zaata isaatifii mi. Waan maallaqni argamsiisu san sanii jecha horii ka barbaadan. Akkas beeka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastakhdamahu horii itti fayyadate Nabiin fii ta'liifi quluubi qalbii zu'amaa'a Makkaa sooreyyii Makkaa warra san qalbii isaanii ittiin booharsuu achirratti baase Nabiin horii Huneeyni san Abii Sufiyaan faa Hakiim binu Hizaam Haaris binu Hishaam akhuu Abdillah ibnu Abu Jahal Nadri ibnu Haaris Sheyxaana Qureeyshiidha Al-Ma'ruuf jedhan Nadr ibnu Haaris kanatti gaala 100 kenne Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jaarsa Qureeyshii ka waan jedhaniin hin qabne hammeenya isaa amantii jibbuu fi Nabi jibbuu keessatti. Wallazii kaana min aladdi a'daa'i rasuula irra jabaa xilaata Nabiiti. Wakamaa a'xaa zu'amaa al-qamaa'ili abbootii gadaatiif kenne guyyaa kana Nabiin warra gammoojjii Uyeynaa ibnu Hisnii Zaciimu qabiilati Fazaara, Aqra ibnu Haabis, Zaciimu Banii Tamiim. Kanaaf gaala dhibba dhibba. Warri Ansaarallee ni mufate guyyaa san. Sa yaa ergama Yarhamullaahu Rasuulallaahi jedhan. Horiin gaa maal inni jabaata. Yarhamullaah Rasuulallaahi jedhan. Rabbi rahmata haa godhuuf nabii keenya. Ummata kanaaf gaala 100 tokko kenna. Ka goraadeen teenya Dhiigni isiidhaa irraa hin qoorin jechuun warra nuti amma boojinee finne kanuma kanaa miti kalee amansiifne ka goraadeen teenyahuu dhiigni irraa hin goggogin horii dila kana jara kana kenna nuti nu dagatee jechuun alaan alli dhufe kanuma yarhamullah rasuulallah komiin isaanii hammanuma ololaa fi fincilaa fi hujii dhaabuu fi kanuma kanaa miti Kun dalagaa isaaniitiimi komiin isaanii hanganuma yarhamullaahu rasuulallaahi sallallahu yu'xii sanaadiida qureeshin wa suyuufunaa tasiilu bidimaa'ihim rakkoon argamtee bar gaa maallaqni fitinaa bar gizee garii ani bar miskiinummaan gizee garii tamaamuman jaa'u beek gizee garii tamaamin jaa gizee garii miliqatti hoggan laale wallaahi jabaadhu abbaa hafarsi Namni namni kun amma akkatti gaggaarii garta amma akka tattaa'u gaarii namni kun amma. Gaarii maaltu gaggaaromsa ni beektaa? Maaltu gaggaaromsa? Gaarii namni horiin fitinaa dheera. Fitinaa hamtuu qaba duuba. Sheekha mihraabaa baasa, minbara irraa buusa, kanuma kanaafi. Gizee garii gaarii beeku. Akki kun gaarii gizee garii. Komiin maallaquma tokkootu wanni namni komatu keessaa'uu bakka wayi qoqqoodan, wayi hihhiran, wayi nama kennan bakka je'an bakkuma Rabbi hulaa isii cufe ammallee itti haa jabeessu. Silaa masgida kana nagaan hin salaannu beeku. Wayii hihhirama jechuu namni kun yoo xuuxxisaa wayii beeku. Salaanni masgida kanaa badee beeku. Ufii walii kennanii nuti nu dhiisanii Allahu Akbar. Ee miskiina wallaahi. Ibaadan ulaa qabdee beeku. Bakki tun namni hundi dhufee Rabbuma qofarraa qooda eeggatee galuun bareedaa ta'e beeku. Bareedaa. Biyya takka takkaa jira, biyyuma teenya tana keessa imaamatti damooza akkana akka falan jedhanii gaafa biyyi Arabaan dhawamin san garii Su'uudiitti irraa xiqqishee waa jam'iyyaa takka akka kafaleef jedhanii, garii nuti alhamdulillah dhalannee jam'iyyallee ijatti hin garree akkanatti boonnee ilaa har'aa eenyu nuti miskiinummaa boonna naan jee abbaan kiyya gaaf tokko. Guyyaa iidaa ijoolleen huccuu bitatte, nuti huccuu hin qabnu, nu sabbarsiisuu fedhe daa'imni. Bar namni huccuu bibbitatu kun warra gosti isaanii dadarreetu huccuu tanaan of sattara. Ee miskiin, Rabbi rahmata haa godhu. Nuti sharafa keenya boonna jedhu. Gara wanni akka teenyee qalbii takkaan haasoynuuf eenyutu nurratti waa himata, eenyu narra waa himata maal? Eenyu abbumti tokko amiinii fi guyyaa tokko amiinii akkana godhe hajuu eenyu jira? Hurriyyaa beeka. Hurriyyaa jechuun tana, jiruu jechuun baba. Jiruu ofirra irkattee xiqqaattus guddattus sharafaan jiraattu. Wayiitu naannawa kanaa kennamaan silaa jiraatte masgiinni kun bade ture. Imaamni komatame, komitee fi imaama jidduu lolli kana ol dhaabbata caccabsataniituma. Namni abbaa kanaa nuun jiru hin jiru yaa akhi fi caccabsataniituma ta'anii yaa akhi. La hawla wala quwwata illa. Alhamdulillah, baga Rabbi masgiida keenya ufumaa ka ofirratti irkatu. Nam tokkotti hin haajamne. Kiisha keetii baaftee bakka cabxe tolchita. Kiisha keetii baaftee afatatti bitta. Jam'iyyaa takkaatu hafe amma kana nama biyya Qaxarii dhufee nuu hafe. Laa yaa akhi. Kana hawaasni barakaa qabu jechuun hawaasa ofirratti hirkatee deemu. Hawaasa sadaqaa namaan eegganne, hawaasa gargaarsa namarraan eegganne. Hawaasa jechuun hawaasa kana. Hawaasni kun guddinni isaa eega takka eegale hin dhaabbatu. Namni namarratti hirkatee mashruu'a eegale, namarratti hirkatee qaraasisuu eegale, namarratti hirkatee waa jaaruu eegale, namarratti hirkatee madrasaa barsiisuu seene, guyyaa fooqiin Ameerikaa keessaa dhawamte san torbaan itti aanu agabuu bule warri sun. Ilaa aduu har'atti gargaar sadaqaan dura jettu sun hogga cicciitte Su'uudii Ameerikaan buloonatti micciire. Wanni hundi ta as jirtu, wanni waan sanirra dhaabbate hundi ilaa irratti ol hin kaane wajji. Shuuf lammii tiyya, shuuf magaalaa tana asii kaasii Calanqoo, Qobbo'oo, Kaarramillee, Barooda, Hirna, dhagaa cabsaa hanga ga'utti masgida fooqii ijaarame. Akbar mashruu takkaa mashruu akkasii. Ati Kaarramillee dhayxee masgiida giraawundii lafaa san laaltee masgiida kun maaltu jaaree siin jetti qalbiin tee kun. Magaalaa xiqqoo hanga fuula re'ee san. Shuuf, namni ofirratti hirkate shuuf. Dhagaa cabsaa masgiida fooqii ijaaruu jira. Dhagaa cabsaa muuzni caattaraa taa'u sun maramee achirraa dhufaa ture. Maaltu kan nama boonsa ni beektaa? Namni xiqqoo qaburratti hogga irkate, jiruu isaa namarratti irkisuu dhabe, wanni isaa guddachaa deemti. Masii galee? Kana. Akkanumatti oofe magaalaa anaan lakkooysa irraa dhaabe malee akkanuma ilaa huunoo gamana gortus gamana gortus baadiyyaa dhukkooytuu keessa masgiidni fooqii jira. Hawaasa ofirratti irkate jechuun akkana. Nasi galee? Bifa kanaan warri ansaaraa bakka waa qoqqoodan mufatan, duuba asahabumti sun. Nabiin guyyaa tokko waliin qabe. Dubbiin wal aanamuu qabdiree, dubbiin tun hamtuudha. Hawaasa adda cirti, hasaa hawaasa wal hamachiifti, hawaasa adda facaafti. Nabiin sahaabaa isaa waliin qabee sallallahu alaihi wasallam, "Maa hadiisun balaganii ankum?" Shuuf laa, dubbii namarraa baasu. Isaan qofa waliin qabe, kanam tokko keessa hin jiru. "Maali haasawni isinirraa na gahe?" "Yaa ergamaa Rabbii," jedhanii, duuba, "nurraa namni xixiqqaan, namni qaceellotti dubbii hin mazzanne waan je'e numa je'e, ammoo waa hunda keenyaa miti, dubbiin isin geeyse numa jirti," jedhe. Hin jiru wanni wal sobanii gartee kijibaan lakkisaa. Wallaahi Rabbiin nutti beeka, wabillaahi watallaahi, laa yaa ahbaabi, laa yaa ahbaabi, kijibni hin fayyadu. Baabaa kee dhuga, wanni jirtu numa jirti. "Yaa ergamaa Rabbii," jedhe, "ati yoo akkami?" jedhanii. Saabtichi tokko jabaadha. "Ati kam?" jennaan, "Ana ma'a qawmi, yaa Rasuulallah, ani ummatuma kiyya wajjin, ummata ofirraa gadheessa dhaqan," jeema. Egaa dubbii barse dhuguma beeku. Eessaa nu hanqatiree wanni wanni ummata keenyaa? "Yaa ma'shara al-ansaar, alam takun dullaalan fahadaakum Allahu bi, wa fuqaraa fa'aghnaakum Allahu bi, wa mutafarriqiin fajama'akum Allahu bi." Haasawe Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Yaa ansaar, ummata jallataa turtanii Rabbi sababaa kiyya isin hin qajeelchine. Allahu wa rasuuluhu amannu, himannaan Rabbii fi rasuula irraa tolti," janne. "Ani haa badoo," janne. "Aboo, isin miskiina turtanii Rabbi anaan isin horsiifne. Ee, himannaan Rabbii fi rasuula irraa tolti. Ummata diigamaa faca'aa turtanii Rabbi anaan mataa walitti isin hin qabne. Ee, himannaan Rabbii rasuula irraa tolti." Cal yoggaa jambar, "Isinillee waan jettan numa qabdanii, beekatuma ustan malee," je'ee afaan kaa'ee Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Boo, baqataa turtee nuti isin qubsiifne." Garuma garaame, garuma garaame. "Nama biyya sarraa ari'ame turtee nuti biyya teenya isin qubsiifne jechuu barnuma dandeeysanii," jennaan, "A'a, Allahu wa rasuuluhu amannu, himannaan Rabbii rasuulaatu nurratti himata malee nuti Rabbii fi rasuula irratti hin himannu." "Yaa ma'ashara al-ansaar, re'ee dhumtuu an ummata tokko qalbii isaanii diini irratti booharsuudha, re'ee boru jeedalloon fuudhu, qalbiin isaanii akka gama diin dhuftu kenne irratti na komattanii hin jaalattanii? Ummanni re'een galatee isin anaan galatuu hin jaalattanii?" jedhe. "Radiinaa, yaa ergamaa Rabbi, jaalanni ergamaa Rabbi. Ummanni re'een galatee anaan yoo galattan an argattan maaltu isinitti hafe? Qeeballee, yaa ergamaa Rabbi." Kennaan tullaan Aqra binu Haabis, فكان جوده وكرمه سببا من أسباب رسوخ الإسلام في قلوب هؤلاء. Qalbii jarri kun guyyaa fatii Makkaa islaama beeku. Fatii Makkaatii fi Huneyni jidduu baatiin takka illee hin jirtu. Guyyaa walitti aanu fatii Makka irraa ba'anii Huneyni dhufan. Jarri har'a itti jiidhan kun, itti cabsan kun, warra guyyaa fatii Makkaa shahaadaa qabate, eega islaamawanii baatiin dabarre. Jarri kun sooreyyiidha, warra kennaa bare, warra waltajjii bare, sooreyyii ummataati. Qalbiin isaanii imaana irratti haa jabaattu jedhanii itti cabsan. Kanuma kanaaf akkasuma ragga'e jarri kun masii galee. وغدت كلمة أنس، jechi Anas ni ta'e، خير دليل على حالهم، haala jara kanarratti. إن الرجل ليسلم، namni tokko ni islaama gaafa ما يريد إلا الدنيا، duniyaa malee waan biroo barbaadu, duniyuma tan arganna cabsanna jee islaamawee. فما يسلم، eega islaamawe، حتى يكون الإسلام، hamma islaamummaan، أحب إليه من الدنيا وما عليها. Namni gariin kajeellumaa jecha ka islaamawuu argamee jee, dhumina jarri nama jiidha, yaa bakka ittiin jiituudha jee dhufee hogga shahaadaa qabaate, islaamummaan horii sanirra gama isaa jaalatamte jedhu. Horiin sun waanuma isa harkisu ta'e malee wasiilaa. سبحانك اللهم وبحمدك. Arra isinit dheeratee gam ganaa isinitti hin dheeressu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا